Nageenyi waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Har'a viidiyoo jalqabaa isa ta'e viidiyoo tokko qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Inni kunis re'ee firoozinii keessa ture akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu. Iddoo gahaa qabna taanaan mana keenya keessa keenneeti yeroo dheeraaf kan ture gaafa barbaanne alatti baafnee firoozinii isaa yoo gadhiise ciccirree saayizii fi barbaanne fayyadamuu dandeenya. Sa'aatii 4 fi ala yoo ture qabbanni isaa gadhiisaa deema. Achiin booddee albee keenya qaranneeti saayizii fi barbaanne ciccirree sagantaa garagaraatiif mana keenyattis qopheeffachuu dandeenya. Please viidiyoo kana jaalattan taanaan share, subscribe, like godhuu hin dagatinaa. Galatoomaa isiniin jedhaati. Diqqoo viidiyoo isaa dheeraa waan ta'eef ariifachiisaa na duukaa bu'aa. Galatoomaa. Sa'a tokkoof ibiddarra ture sirriitti bilchaateera lafee wajjii wal gadhiisuu eegalee jira. Amma mi'eessitu keenyatti naqnaa shunkurtii diimaa, qaariyaa, qullubbii, qaariyaa keelloo yookiin yeloo, kororimaa, soogidda, zayitii olive oil erga bilchaateen booda waa itti buusaa jiruuf miidhaa guddaan qabuyyuu waxii baay'ee nu mi'eessaa hin urgeessaas dhadhaa maankiyaa tokko. Galatooma. Miniitii 10 booda immoo erga mi'eessituun kun wal keessa seenee foon nu mi'eesseen booda immoo qopheeffannee nyaanna. Ammas nu waliin tura. Galatooma.